noti hai gubero ne gubero ne durchi sawarana hai gubero ne gubero ne gota sabasati hai gubero ne gubero ne kongo fi azabo hai gubero ne gubero ne imani gatoto hai gubero ne gubero ne gala chota sama hai gubero ne gubero ne hada sapa toko hai gubero ne gubero ne yu faraba hai gubero ne gubero ne sani abawato hai gubero ne gubero ne dinata nomba hai gubero ne gubero ne hakiwa toko dun hai gubero ne gubero ne hibano fikano hai gubero ne gubero ne dinako kombise hai gubero ne gubero ne kanji sanongalo hai gubero ne hai gubero ne nanai gubero ne hai gubero ne nanai gubero ne Shawaraka e Farmana Karayoka e Farmana Wallageka e Farmana Harargeka e Farmana Asiraka e Farmana Baleraka e Farmana Jumaraka e Farmana Iluraka e Farmana Oranika e Farmana Ujiraka e Farmana Waloraka e Farmana Rayaraka e Farmana Or Doctor Tegrenius Network Bakumajirtanite Nagain Kenya Simbira Hagahu Ega Kun Kopi Jirufi Jirenya Kaisati Akuma Ada Tenya Arantana Kaisuma Kabaja Ulpata Kabanesin if they are Netija Kaisumang Kun Enu Jetun Kaisan Nodu Kaisumang Kunis Butaha Abdi Enu Jetun Kaisan Nodu Obutabdi Kan Baha Oromiada Ona Dedariti Dalate Barum Sasa Barum Sai Sajal Kabatis Achumati Tumure Sadakalamada University Pimfineti Degree Seratin Tumure Degree Lamada University Londonira Kaba Obutahan Barule Addati Ode Fano Adda Media Ledaf Guma Chetira Akasum Sankofamiti Oda Gudina Afan Oromo Kesati Walalodan Bif Addati Namak Oda Orana Guma Chature Fakenyaf Walalo Isakesa Taka Abacha Geneti Katamne Barana Kanjuka Wallisan Bekaman Oromo Alibira Itin Wallise Fada Ega Khanat Walate Kitaba Bilika Jaam Fis Barrese Tijira Khanate Anse Kitabale Adda Kan Bifa gara garatin makmaksa kan ifka istaka buchufahu barreisaniti jiran akasuma obbo tamam yusufi walin dictionary kusa afan oromoda kan afan inglifzati hikames barreisaniti turan ega obbo tahan buureisa abao gafa magala finfinneti egalan sankeisa akka barreisati filame nama gaggeisati ega obbo tahan nama Hamba kapsoti jechura haga chartara kaisa himbahiniti nama bifa addatin gara diplomasitin kapso addablusuma oromotin gaggeifamu addunya ratti akas milman oromotin fi addunya maratti nama baballise kaisa toko arra nama lubun nujiddu jiran ega oromo nama kana akka labrerit nama garte kusa labrerida sena fi nama seras ogummanisa nama serarattu hundahe hala yero amma khaysa jururati khaysuma kenya kan arata den wali mariatu daf baga nagaya ngama hegre news network dufte sinja galato mi tv wal barsisa de stefis galato gudda kapta adi baga ayon irra irises ga haguman irra aka udeis tikamnu mutannole adda adda hamba kapso tawuke ga dalota khenya durat khan kapsota na khay durta dalota khenya ittuma dufne ga hamba kapso ta tatani ti arantan khalubbu nujittu ti arkamtani ega me biyetti sankeita ti hala amma tana khaysa jiru murtin motumman ethiopia kan amman tana jiru kun kan biyasan bulcha jiru tblf takahu tigre motumana no tigraisan injifanne jeeti geira rajira me injifannon isanitun ta isan ada tanintun tangeira ranintun hasarafi takahu
bu'aan isii maali? Kasaaraan isii maali? Ummata Oromoo irratti hoo takkaa hoo akkuma hawaasa biyya saniitti hoo dhiibbaan isiin qabdu maali jetteeti yaadda? Akka nama jalqabarraa qabsoo tana keessa jiruutti haga ammaatti muuxannoo qabdurraa akka ogeessa seeraattis seera kabachiifna jedhanii ha seera cabse eenyu? Biyya seerri cabee jiru tokko keessatti mootummaan seera cabsaa jiru tokko seera kabachiisuudhaaf seerri hoo maal jaa? Wanni kun ogummaa ta'eetiin waan wal laallatuuf. Gaffi jabduu kaafte Absalaam. Dura rakkoon tuni rakkoo politikaati. Rakkoo aangooti. Mootummaa federaalaa ifin jettuu fi mootummaa naannoo Tigraay ifin jettuutu yaadaan garaagara ta'e. Dhibdeen politikaa sila karma politikaatiin karaa nagaatiin walitti haasawanii mariidhaan xumuramuutu irra ture. Garuu jarri kun karaa nagaatiin rakkoo isaan jirtuu jirtu haasawanii xumuruu dandeenye. Uumaa isaaniitu hin dandeessine eenyu isaan jennee yoo laalle. Warri 1991 irraa biyya bulchaa ture EPRDF ifiin jedhani. Olaanaan isaan keessatti TPLF itu jaarmoota 4 ta'aniiti waliin EPRDF ta'anii akka namuu beekutti. Jarri kun amma namni jijjiirama dhufe kana EPRDF lammaffaati jedhan namoonni garii. Isaanumaatu jira jechuun jijjiiramni guddaan hin jiru yoo yaada isaanii gara. Jijjiiramni guddaan hin jiru hoggaa jennu. Haasawanii dhibdee politikaa sirnaan furuun aadaa isaaniiti miti. Akka EPRDF, akka TPLF itti, akka jaarmoota TPLF tolchiteettis, akka ofii tolchite TPLF jaarmoota tolchite kana. OPDOs tahee warra kaan akka ifii barbaadutti isaan boccee waan tolchiteef dhibdee politikaa karaa politikaatiin furuu dandeettii fi muuxannoo isaatiis hin qaban. Talammada jarri kun sodaachisanii bulchuu humnaan nama bulchuu malee waliin haasawanii mariidhaan waan irra walii galan hojjechuun beekan TPLF tun beekne uumaa isa jalqabaarra bal'inaan kana yeroo biraatis kaasuu danda'ama. TPLF gaafa tolfamte irraa qabdee kakuu isin qabdu amma warra tokko warra akkuma TPLF bara 1975 Uummata Tigraay bilisummaa uummata Tigraay qabsoonaa jedhanii koottaa waliin mari'annaa jedhanii ofitti yaamanii fixanii bulan. Jaarmoota adda addaa Tigraay keessaa ari'anii dirree kophaa hambifatan. Tokko qofa hambisaniiti jaarmaa EPRP bubu'aa isaanii waliin qabanii jaarmaa tolchanii irraa kan isaan qallabanii olii gadi hin deeman akka quluu bishaanii akka kooddaa bishaaniitti qabatanii olii gadi hin deemaa turanii. Akkasitti jaarmoota hunda laaluu barbaadan bifasanii waan tolchaniif TPLFis ilmaan isaanii akka OPDOs karaa nagaatiin waa furachuu hin danda'anii humnaan sodaachisanii qeensa buqqisanii bifasanii sodaachisanii roorroon bulchuudha akka isaan baranii kanaatu isaan hin dandeessinii garuu amma. Warri paartii bilisummaa fi injifanne jedhee akka gaaffiin ta'e kaafatetti labsuunsaa ni beekama. TPLF ta duraati tokko yaada karaa kaaniin jaarmaa humna waraanaatis qabu humna siyaasaatiis hundeen sammuu uummata Tigraay keessa gadi fagoodha. Jaarmaa kan akkanuma lafaa kaanii injifanne jechuun waan fakkaatu miti. Ta duraati yaanni injifatamu yaanni du'u warri immoo haarayina tokko warri sirna duriifaa deebisuu barbaada. TPLF injifachuu qofa miti yaada isaaniitis balleessaa jechaanii jira OPDOdhaan warra ammaa paartii bilisummaa fi injuu kanaan. Yaanni du'u immoo yaada ajjeesuu hin danda'an dubbiin hin galleef malee kanaaf yaanni injifatamu kanallee beekutu irra jira isaanis. Lammaffata humna waraanaa. Ka
raayyaan ittisa biyyaa ka Itoophiyaa qofaa miti kan itti duule. Jarillee if dagate. Naannoo isaanii maal keessa jirra jedhanii ilaalle. Yaada gabaabbatu tokko ka kuffisee yookaanuma. Dubbiin bakka 1991 dura 80 keessaa 1980 keessa hin jirtu jijjiiramte addunyaa. Isaan bakkumsa hin jiran fakkaata yaadan. Kanaaf naannoo isaanii diina marseenii jiru if dagatan. Humna sadii itti duulee bara. Mootummaa naannoo Amaaraa akka amma ragaan addunyaa keessaa dhufaa jirutti mootummaa Eertiraa ta'a waggaa baay'eef itti qophaa'aa turte. Carraa akkanaa eeggachaa turtee fi raayyaa ittisa biyyaa kan Itoophiyaati. Humna hedduutu itti duulee. Akkasuma wajjin magaalaa Maqalee ofiif keessaa bahan malee rukutanii miti kabaasan lolli guddaan hin taane gurguddaan. Kana booda namni hedduun akka jirutti kan nutti mul'atu isuma. Jarri akkanumatti hawaasa Tigraay keessa ari'amuun injifataman jechuun hin mijjatu lolli kana booda ta'uuf ta'aa. Ilaal karaa humna waraanaa qofa olaalle nama milishiyaa loltoota 250 leenjisanii hidhachisanii qaban jedhanii ifatti himamaa ture. Tigraay biyya gaaraati. Daggalaa sanga tokko ni qabdi. Uummanni kun uummata yeroo dheeraa lola bare durirraa qabee 250 keessaa 20-30 nuu yoo lola riphee lolaatti deeme. Finfinnee News Network aadaa, afaan, aartii fi seenaa Oromoo dagaagsa. Sagalee uummataa ta'uun qabsoo Oromoo daran finfinsuuf miidiyaalee Oromoo karaa adda addaan qabsoo sabichaa utubaa jiran kanneen akka Sagalee Bilisummaa Oromoo, Gadaa Miidiyaa Network, Kaayyoo Multimiidiyaa, Se'eeffannaa Balbaal, Egeree News Network, Oromiyaa News Network, Voice of Independent Oromiyaa, Walabummaa News Networkii fi miidiyaa dhaddacha Oromoo gaaddisa tokko jalatti gurmeessuun hojii eegaluu fi Finfinneen handhuura Oromiyaati. Finfinnee News Networkiin argaa fi dhageettii uummataa ta'uun bilisummaa fi walabummaa Oromoof Oromiyaaf hojjeta. Miidiyaa uummataa Finfinnee News Network deeggaruun sagalee uummataa ta'uun dirqama seenaa habaanu Finfinnee News Network. Biitti nagaan argattu jechuudha. Tigraay nagaan argattu, Itoophiyaanis nagaan argattu. Naannoon kun hundi rakkoo gurguddoon mudachuutu mala. Injifanne jedhanii dhaadachuun tun waan mijataatii miti. Uummata biraatiif maaltu keessa jira yoo jenne, egaa dubbii kana babal'isanii haasa'uu ni danda'ama. Garuu maaltu keessa jira yoo jenne, akkan duraan jedhe TPLF kana dura. Jaarmoota ifii tolchite malee ka uummata biraa keessaa burqee seenaa addaa qabu ka ofirraa dubbatu ka walabummaa jaarmaa qabu yaada ofii ka qabu wajji hojjechuu hin dandeessu turte. Amma kana booda laata bartii carraa gaariitu argamee fiin jaala gara kiyyaan. TPLF akka warri waa balleessa silaawu labsiin itti baatee yoo qabaman seeratti dhiyaachuuf jirani. TPLF ammoo hawaasa Tigraay keessa hundee bal'aa waan qabduuf warri qeensan buqqisiin, warri hannaan hin qabamin, warri saamaniin argamin kan heerri hin barbaanne walgaanii jaarmaa isaanii haara'umsanii yoo qabsoo polotikaa itti seenan kana duraan goone humnaan bulchanii sodaachisanii bulchanii amma ammoo qixxee uummata biraa jaarmoota uummata biraa ta'anii yoo falmaa polotikaa itti seenan carraa gaarii argatanii hin jira. Odoo wal dhageenya ta'e durattuu wal dhaga'uu dadhabne isaanii wajji kana godhaan jedhanii odoo na dhaga'anii. Oromoofis uummatoota mirga ofii barbaadu kan biraatiifis kanaatu gargaara. Duuba isaanis qalbii jijjiirratanii warri ilmaan isaanii amma ka paartii bilisummaa fi hin jiru ka amma hin jifadhe jiru kuni fi humni isaanitti irgatan. Warri OPDO kun humni haareen isaanitti hirkatan itti dhiisaa hin oduu carraa san kennee fi gaariidha natti fakkaata. So bu'aansaa gaarii ta'a yoo carraa akka uummata biraatti ijaaramanii
karaa nagaa dogomuu argatan. Warra lola filate karma lolaa sanii waan barbaadan falmatanii kan isaanii amma irraa haasa'uu hin barbaachisan fakkaata. Garuu nagaanyi bu'uuraa carraa gariimmoo keessaa dhufuu ni danda'a. TPLF jaarmoonni Tigraay kan biraallee qixxee uummata kaanii ta'anii mirgi dimookiraasii, mirgi hiree murannaatii fi sirni dimookiraasii akka gad dhaabbatu falmuuf karaa nagaa carraa gariitu argame hin jedhamu. Tole, itti ulfaadha. Gaaffiin itti aanu akka ABO'tti, akka nama jaarmaa ABO bu'uuree seetti akka nama irra lubbuun jirutti seenaa dheeraa keessatti TPLF takkaawoo dhaaba bilisa baasaa uummata Tigraay kanaa waliin bu'aa bahii meeqa keessa dheerina qabsoo keessatti muuxannoo dheeraa waliin qabdan. Mee hariiroon isaan qabsoo dheeraa san keessa waliin turtan isaan kun ifittummaa tana jalqabumarraa hoo qabammoo eega aangoo irratti as dhufan isaan ifittummaa irra takkaawoo humnaan waa bulchuu gama kanatti deeman. Jalqabarratti akka dimokiraasaa ta'utti biyya keessa sabaa sabloota maqaa fi saajaaranii dhufan. Mee hariiroon ta'isa maal ture gaafa duraasan gaafa waliin qabsoorra turtan? Gaaffii bareedduudha tuni. Namoota isaanii garii bakka barnootaattis wal beenaa garuu akka jaarma politikaatti akka qabsaawwataatti. Eeganuus jaaramnee hojii biyya ormaattis jalqabne booda biyya ormaatti ka walitti baane biyya keessatti dargiin cimee isaan kanaas barbaanee walitti dhufuu fi wanti kanaa rakkoo turte biyya ormaatti walitti baane. Yeroo jalqabaa ajaa'iba sitti ta'a waan gaarii ni jalqabne isaanillee mirga uummata isaaniitiif kafalmu ta'anii nuus san barbaanna. Akka falmii politikaa yeroo san turteetti immoo yaada wal fakkaatu hedduu qabna. Fakkeenyaaf impaara Itoophiyaa keessatti gaafas impaara bara 1974tti kan labsan impaara ta'uun hafte impaara Itoophiyaati hanga gaafasitti. Ka isaanis nuus qabsaa'onni adda bilisummaa Oromoo fudhatani. Biyya Itoophiyaa keessa gaaffiin politikaa olaantuun tamiidha. Hundinuu cillaaffata gara bitaachaati warra Maarkisiin jala deemu irra guddaan nama qabsaa'onni gaafasii. Maal jala deemna kajuu irratti walii galle. Qabsoon qabsoo gitaati moo qabsoo mirga sabootaati, hiree murannaa sabootaati. Qabsaa'onni Oromootis akkatti arganitti xiinxalli godhan kan keessaa baaneen qabsoo gitaatii fi qabsoon sabaa waliin deemti haala Itoophiyaa keessatti gaafa san haala uummata Oromoottis uummatoota biraattis akka agarrutti isaanillee kana fakkaata qabsoo gitaatii fi qabsoo sabaati jedhan isaan inumaa waan dhibame. Nuuf ammoo lachuu wal fudhata haala Oromootti. Kunis wal nu taasise tabiraa wanni wal nu taasise gaariin tana illee dhaga'uu qabu. Seenaa qabsootii himanna akka adda bilisummaa Oromoottis qabsoon Oromoo gaafa weerara irraa qabdee dhawaata waan dhufee jenneeti himanna. Qabsoo adda addaa daawwiti tataate baaliti tataate kan raayyaatis himanna lola raayyaa kan bara 1943 ta'e. Isaanillee kana himachaa turan walitti kofallee akka gaarii wal ta'an nuti firummaatu nuu jabaataa hariiroo teenya tolche jennee fudhanne isaan. Rakkoo biraan lixan fakkaata. Nuti irraa gammannee hanga tokko namoota isaaniitiin illee walitti qoosaa turre waan tokkicha himanna jennee. So kunillee wanni gaariinis ni jirti jechuudha. Jalqaba garuu wahuma gaariitu jalqabe dubbii kanarraa kaafne akka mirga saboota hundumaa karaa qabsootiin mirkaneessuun danda'amu akka wal gargaaruu nurra jiru. Itoophiyaan jijjiiramu akka qabdu akka turtetti kaffaltuu hin dandeenye sirni malkanyaa sirni naftanyaa akka dursun gita bulchaa durii hin jedhani yookaan ibsuani sirni gita bulchaa durii sun kan miirika irraa qabee dhawaataan dhufe suni akka hin baafne akka kufaa jiru isarratti ni qabsoofna biti sun jijjiiramti biyya dimokiraasii ta'uu dandeessi.
ummanni hundinu ummata Tigraayis ka Oromootis ummatoonni biraatis nagaa waliin jiraachuu danda'an jennee akkasii wal mirkaansaa turre. Dhawaata yaadni isaanii jijjiiramu ka'ee akkaan reefu xiqqoo tuqee ta duraati amalli isaanii jijjiiramutti ka'e. Gaafa EDU amma gaafa san nama isaanii ka isaanuu yeroo jalqaba isaan jaaramuu deeman gargaaraa ture. Warra mootii ka ture Raas Mangashaa hoogana ture. EDUs rukutanii achii baasuu. EPRPs injifachuu isaan keessaa immoo hanga tokko ijaaranii itti fayyadamuuf deemuu isaanii kan. Kun kuni amalli isaanii jijjiiramuu, hawwiin isaanii jijjiiramuu mul'isa ture. Garaagarummaan dhalachuuf kaate. Yeroo hanga tokko wal mari'annee odeeffannoo wal jijjiiruu, wal gargaaruu aadaa godhanne yaadni isaanii jijjiiramu ka'e. Ani immoo akka nama tokkootti gaafa isaan koongireesa isaanii kalammaffaa takkasee keessa godhan adda bilisummaa Oromoo bakka bu'ee ittiin dhaqeen ture. Bara 1983 kun ammaa miti gaafas dhalattanii laata gariin keessan. Koomitii takka tolchaniiti, koree tolchaniiti keessummoota kana dudubbisan. Akka yaadni isaanii jijjiiramaa deemu gaafasiin harkee gabaase Jaarmaa kiyyaaf. Ni mul'ata keessaa waan achi dura mariitu ture. Wal mari'achi odeeffannoo walii kennu wal jajjabeessu ture. Akka kana isiniin jenne maa kanan godhinaa akka jechuu. Kan maatu itti fufe achi booda gara booda 80 gara booda ifa tahaa dhufe kuni. Akkuma ajaja kennuutti tahan. Addi bilisummaa Oromoo isaan dhiifnaan mootummoota naannoo keenyaa garii isaanii qabee tanka dhiibbaa Oromoo irra kaa'uu barbaadu. Isaaniifis gadi hin godhanne mirga hiree murannaa uummata keenyaatii fi dubbanna jennee ajaja warra biraa irraa fudhachuun nuuf hin ta'u. Mootummoota irraa isin fudhanne. Isaan kanaan waan akkasirra wal qabne ajaja kennuu barbaadanii. Dhumarratti yaada keenya garaagara ta'uu mul'ise akkuma dargiin laafaa dhufuun nuufi addi bilisummaa Oromootii fi Shaabiyyaan Eertiraa TPLF walitti dhiyaatanii hojjetan. Jaarmoonni biraan hedduu jira jaarmoonni Itoophiyaa keessaa kan dargiin lolan darzana oli. Dargiin akka laafaa dhufeen nuti ka goone. Walgahiin bal'oon takka taatee humni garaagaraa kan dargiin lolaa jirus kan biraallee ida'anne mari'achuu biyya san kophaa teenya deemuurra odoo mariin jiraate gaariidha injifannoof yeroos nuuf gabaabsaa jennee yaada akkasii dhiyeessina. Isaanis yaada isaan dhiyeessinu irratti nuti walgahummaa takka goone isaan bifa lamaanii ijaaramna jennee yaada dhiyeessan. Bifti takka. Jaarmaa tooftaati. Adda tokkummaa tatooftaa. Takkammoo tatarsimooti. Tatarsimoo tajaajilaniini warra isaan tolchan san warra EPDM jedhaniin gaafas jaarmaa uummata Itoophiyaa Dimokiraatawaa akka jechuuti warra booda dhiideen jedhaniini isa Amaariinja jedhanii. Booda Amaariinja Amaaraatti jijjiiranii jaarmaa sanii. Akkuma isaanii warra ajaja isaanii fudhatu barbaadanii nuti. Sun nuuf hin ta'u. Kana isaan OPDO irratti tolchan. Jaarmaa isaaniif ta'u. Kan isaan ajajan akkuma EPDM san gaafa kana tolchan amma yaadaan garaagara ta'uun keenya gaa ifa tahee isaa jennee kadhanne maali? Hariiroo gaarii dur qabnu saniin qabanne. Qabsoota naafis gaarii miti. Biyya sanii waliin qabaanna ta'e biyyaafis gaarii miti dhiisaa jenneen didan. Yeroodhaaf balaaleffanne garuu itti haasa'uun dhiifnuti akka isaaniitii miti nama yaadaan wal dhabne jennee irraan fagaanne amma gaafa mootummaan Ziyaad Barree Itoophiyaatti duultee kophatti immoo adda bilisummaa Oromootti duultu. Ifirraa faccisaati itti dubbachaa ture isaanis akkuma sanitti bifuma saniin. Dubbiin tun gaarii miti dhiisaa
EPLF fi OLF TPLF walin hojjecha turre akkasumatti tiyafuf mujenne kadanne didan EPLF tu shabiyan jarsumma sene sena da fakkata gafa lolli Iraq kadurate Kuwait kai sabasu Amerikanin tumsa gudate tidule sandura tikko Eritrean shabiyani masawawan fudatte bilisa turte masawan gas achitu walgenye tidubintu marihatamte shabiyanis gavasan wan magari gors walin hojjecha turre dargin kufati diate wan ettiano dubanna yada OLF kana qabanne odo wan biratolchu iftani jani odo shabiyan le gafate ha sawdira boda halkan kesa jilli TPLF tole jani ibasanini nu fudatan jenne bulle okay namame ka jechu ha sawti kane ha dakani aba ubira wari tolcha jirru kuni jan shabiyatu adenin danda isinin gargara jira kana oyle fi dabalamani kapso muhundi walin tifufna jenna tole jani bulani ganama nuti garagalan akka carramu namame ka gafanne nuti ka kuba kam shabiyan skabe etu gafas yir wada jalqaba san namas dubbi torba furtamin genye dibba furkam naji o ganan sani gafasan shabiya ijake sawallali din shabiya ni dandeenya huma geejiba nuutu qopheessa qallaba sangaji afuri ji ashani nuutu kennanga OLF qoppaa u jani waltaane bulli ganama yaada sanu jijjiire ho ganan TPLF waan akkana waliin dabarsinega akka namu beekutti isaan kaayyo godhatan jaarma jaaran san OLF diina Itoophiyaati jaaniiti diina TPLF jechuu actually Itoophiyaa jechuun isaan taate gaama isaan biyya saamuuf abbaa irrummaan bulchuuf qaata murteeffatan sirni dimokiraasii akka hin jiraanne qaata murteeffatanii kanatti akka ilkee cabsan godhan jira akka namu quba qabutti yonni hojjechaa turan ifaadha achi keessan seenu hariiruu akkana hoji dabarsine saniini odoo kun jiruuti ka kufaatii dargi jala mootummaa ce'umsaa keessaas wajjin seenne yaada warri aba'ootti dhiyeesse fudhataniimmoo karaa qabate wanni jijjiiramni nuti barbaanne karaa qabate sanuma akka bu'aatti fudhanne hariiroo isaanii wajji qabnurraa garuu akka biraa hariiroo badduudha nuyi ummata isaaniitis kabajan isaanillee akka jaarmaatti kabajan eeguma humna biraa tolchanii miidhaa babal'isan kanallee itti haasa'uun dhiifne takka isaan garuu diina godhataniiti ka adda bilisummaa Oromoo deemaa irratti hojjechaa turanii egaa dubbii bal'oodha hanganumatti hin dhaaba. Tole Dulvaan asirratti warra hayyoonni tokko tokko akka jaanitti haalamma isaan mudate irratti hundaa'anii TPLF jalqabumarraahu adda bilisummaa Oromoo ni gane. Adoonii fi haayoo adda bilisummaa Oromooti waliin lafa kaayatan san hordofanii mirga sabaa sablammootaa kanuma ja'ame ka afaaniin ja'ame san takkaawu ka waraqaarra waliin kaahan san adda bilisummaa Oromootis chaartar keessaa dhiibee baasuu san cuftinu kasaaraa arra gahan tana irra geessifte hagam turtuus kasaaraan arra irra geessetun jalqabumarraahu nama ganuu fi kara diktaatarummaa deemuun jalqabuma adda bilisummaa Oromoo kan haga biyya waliin seenanii 91 sirna federaalizimii kanallee kasabaa sablammootaa kanallee kan qindeesse harka caala adda bilisummaa Oromooti. Jarri kun gaafasumaahu karoora yeroo dheeraa keessatti diktaatarummaaf qophaawanii turanii ragaan amma gaa isin kaaftan kun saniif waan hayyoonni jiru kanaan akkamitti ilaalta kasaaraa guddoo tana keessa kan isaan galche isa jalqabaa sanii warra ja'aniitu jira. Beetta gaafummaa yeroo sirni mootichaa kufu yeroo dargiin dhufu heera tokko katabamaa ture heera sirna dimokiraasii gadhaabu
ka filmaataan ummanni hoogganaa isaa filatu paarlaamaan akka aangoo mootummaan akka paarlaamaa keessaa baatu yaada san sirni gita bulchaa durii sun fudhachuu dadhabe. Kanaafi askarri as bahee loltoonni raayyaan ittisa biyyaa biyya bulchuutti seenee mangistuufaatu as bahee. TPLFis kanuma dhaalte jarri ka jibbu sirna dimokiraasiiti. Yoo sirni dimokiraasii dhufe uummanni hoogganasaa filate nuti maalitti hafna aangoo fi qabeenya uummata keenyaa saamuu sanii wanni isaan barbaadanii. Kanaatu isaan bute kaayyoodhaaf fudhatan uummanni isaaniitis cunqurfamaa waan tureef akka kaayyootti uummanni hundi mirga isaa argatee mirga hiriirummaa qabaatee walqixxummaadhaan waliin bullaa ofiis bulchee mootummaa walii wajjiittis qixxee akka hirmaatu yaadaan fudhatan garuu kan isaan bute qabeenya saammachuuf amma adda bilisummaa Oromoo waan diina ta'eef uummata biratti fudhatama qaba. Filmaa isaa adda bilisummaa Oromootti kan isaan dhiheessan filamuun rakkisaa ta'a. Kanuma dawoo isaan biraan jirtu. Amma warri ammaatis tanuma dhaalan. Sirni gita bulchaa duriis kanuma ka askara fidee amata 17 waraana babal'isu malee karaa dimokiraasii deemuun onne hafte biyya san seenaa dheertu amma barana gara feebruwaarii waraqaa takka qopheesseetiin ayyaantu irratti maxxanseetiin jira. Akkatti warri kun sirni minilik irraa qabee jiru kun sirna dimokiraasii akkatti dhiheessu. Carraa hedduu ture achi duraas. Afaan Amaariñaatiinis bahe, afaan Ingiliziitiinis bahe, afaan keenyatti qofan jijjiirre duraanii wannaan qophaa'e. Qormaataa jira amma gaafa sirna Haayila Sillaasee ka paarlaamaan jirullee akka isaan itti paarlaamaa qopheessantu jira. Namni Walaayitaa, namni Oromoo yoo filate naannoo sanii namni filamuu fi namni biyya isaa teenya jedhanii filamu warri Amaariñaa dubbatu, warri Tigirinyaa dubbatu akka addaati. Akka namni tokkichi Amaariñaa fi Tigirinyaa dubbatu akka nama sadiin lakkaa'amu warra biyya biraa. Maaliif paarlaamaa keessatti sagalee olaantu, sagalee wayyaba harkachuuf. Sirni sunis akkanuma rakkachaa ture. Dargiinis kanaaf dhufe dimokiraasiin akka hin jiraanne TPLFis kanumaan qabate dhugaa keeti. Yoo silaa isaanii if qabanii beektaa sirni dimokiraasii jechuun nama lakkoofsa guddaa qabu qofa jechuu miti. Tika warra lakkoofsa xiqqaa qabuutis warra bichuufis. Hundumaa fi gaariidha malee lakkoofsaan caalamnaa ja'aniiti sodaan isaanii. Kaan yaada isaanii gurgurachuu koonfidensi amantii irratti hin qaban jechuudha. Yaada dhiheessaniin filamuu danda'u ifitti amanuutu irra jira. Kan hin qaban jechuudha. Namni nuun filuu jedhanii waan yaadaniif gaafa dargiitis kanumaatu hanqise, gaafa TPLFis kanumaatu sirna dimokiraasii. Uummanniif bulchuu danda'a jedhaniiti isaanumaaf bulche. Warra biyyoota san bulchu amma naannoo Oromiyaatis, naannoo Amaaraatis, naannoo Somaalii hundumaa warra achi bulchu isaantu bulche jechuudha. So achi boodaananii kasaaraa kana mudatanii biyya guutuu kasaaraa naqan of qofaa miti. Tole, hedduu ulfaadha. Mee mootummaan amma jiru kun takkaawoo sirni ammaatan biyya bulchaa jiru kun gara filannootti deemaa jiran guyyaas murteessanii maaliis godhanii haalli ammaatan keessa jiran kun filannoon kun immoo akkuma TPLF waggoota 27 kaawusan 28 waggoota 30 dabre kana sirnuma isaanii jala turte. Filmaanni isaan gaggeessaa turanis arra isaan kun kajaaffaa jedhanii ammaa dubbatamu malee biyya san keessatti filmaata 100 mo'ate jedhanii fuula addunyaa duratti itti waan nama saalfachiisuuf gaggeessaa turan jechuudha. Keessatti abbaa barbaadan akka bedhan godhanii jechuudha. Amma yeroo amma jiru tanaas dhaabolee siyaasaa silaa isaanii waliin dorgomu hundi mana hidhaa keessa jira akka addunyaanis beektu jechuudha. Dhaabolee Oromoo irra guddaan harka guddaa
kan huji alau kau dah jiran. Mefilanno kan akamitilal tati. Isa dabrefi ini ammani ke geis najang kun hala ammajiru khaisat. Me akamitilal tak nama mutanno siasa ya rodera kabut. Gafi beretu kafte akka namu arguti yero gabab du jijiram ne gafa ufe hanga kapsaoni sapontoni oromo opidi okay sejiran amma isan dageti kabanetti wonni gaggarin hangi tokkotate daddafaniti ka yani jijirame warani bakka bakka tilabsame amma dura nanno oromia bakka hedduna ka askari bulchu command posti tu bulcha bakka tanis nagenyi gahaninju bakka nagenyinji zati filmanin dirajechun rakisada amma kuni baballacha jira nanno le gratis biye bakki duran nagay qabdu amma tigrais shorar kansente jechula hala kana jiru filmata jechunis takuma lamma fata jarmo ta fi namota sila dogum ka oromo rajal qabde hidajira namni mida guddo ke sejira humna sila jarma filmata jankana qoda fudu sadarka addatti kararra buftu hidan kan arihajiran kun kan ajesajiran soda guddo jira biye keisa hala kanarratti kana keisatti filmanni tahun rakisa fakkata akajirutti sanguba enyu wajido koman amma party bilsiginna izema fi warra san fakkatu tokko jiraate male hoganni adda bilisuma oromoti fi dabbaldoni sani akajirutti dajira kaisan filmata kansenne godu barbadeni tokko kan of kon akasi jarmawni ummatota bratis ka ummata bratti fudata maqabu bifumatana ni rakkina keisa jira so ufi wajido gamutati kadursanira kamitti addata jani gafachuni karada kadurasanira bayi addantau fakkate ture betta gafa namni yada saifsachu dandau gafa hoggeronni jarma addada media ratis diatani dudubatan dubbin fakkate turte amma halli sun hundi jijjirame filmata misha fi walaba jana fair and free elections ka jansuni nitahamu intau gafi guddo jala jira hin fakkatu aina tin fakkatu tadurati ni godani isanu yo godanis kabakkadu sani hungahu natti fakkata kamajirun ifuma wajido gomude mamale namni isan murmu kayada isan radda qabu hinjiru intal toli tokko tokko akajanitti asmaratti me woma filmata kana kaysa don bayin jarmayale naftanyota ta kahummo warakai deema khamma sinu qaftan kana dabalate aso biyata ka kaysa lolli deema jiru kharakanin dangan sudani bisan jiddu jirullen shurufka lola halli lola akira arkama jiru sandabre nan moromiya kaysattu ado namni halkani guya duma jiru khun hida jiru biyaje kumsi akana kaysa jiru kaysatti warrasila barbadan sirna la faqab sisu barbadan sirna nafqanyasan sanuma maqa filanno kana mbakka qab sisu wan deeman fakkata warrajani tujira isa kana kamittilal ya sirna bulcha durisa di debisun yani wanjiru fakkata humne heddu tu sambarbada humne duranu tipella fakkiti jarte opdo sabontoni oromo akkadageti kesatin qabanne goteti
dhiibbaan uummataa qabsoon qeerroo gaafa as baafte immoo hanga tokko itti fayyadamaniiti uf jalaa maysan muggatti maysan jechuudha. Warra Oromoo gad qabuuf jaaramee fi ayyaalattoota ka aangootti bahe isaan kun sirna bulchiinsa durii san deebisuuf tattaaffii itti jiran fakkaata. Wanni hojjetamaa jiru sanuma fakkaata. Miidiyaanis sanuma labsa. Rakkoo waggaa 27 turiin ta'a amma uummanni bakka bakkatti miidhamuu fa'a ta'a dhihoo kaate. Sirni federaalummaa uummataa labsamuutu kana fide jedhanii akka waan haaraa ta'ee kun waan waggaa 30tti dhiyaate isa fa'a kaasu. Sooni fakkaata. Humni alagaatiis ammoo ka dhihoo Tigraayi duulee humni alagaa biyya biraa ka waan kana barbaadu jira. Mootummaan alagaa mootummaan Eritiraa ta'amma jirtu sirni dimookiraasii akka Itoophiyaa keessatti gad dhaabbatu hin barbaaddu. Yeroo hedduu isaanuu ibsan kana ifatti dubbata waan kana. Sirni federaalummaa saboota akka gad dhaabbatu akka hojiirra oolu hin barbaadan. Mootummaan badhaadhinaa paartii badhaadhinaa ta'amma aangoorra jirtu. Jara sanii wajji dhihootti wal gargaaraa jiran. TPLF wajjin itti duulan. Isaanii fi leellistoonni sirna bulchiinsa durii suni humna OPDO keessaa as baate isaaniitti hirkatatan wajji ta'anii sirna san deebisuuf tattaafachuun isaanii hin hafu. Garuu eessa gahuu uummanni biraanii fudhataa hidha dubbiin qabsoo finiinsan wareegama dabalan malee hawwiin isaanii bakka geessin fakkaatu. Har'a dhiifnaan gaafa uummanni sadarkaa har'aatti dammaqinsa hin qabne, uummanni sadarkaa har'aatti falmaa cimsee hin qabne sirni jara sanii. Amma waa'ee kana egaa kaafne TPLF injifatamuu sanuu akka gaariitti ibsuun nurra jira beektaa. TPLF kan injifate uummata. Waan afaaniin jedhan waan heera irratti kataban hojiirra oolchuudha baatu politikaalli isaan kuffise saamichatti goran hoogganoonni isaanii waan duraan irratti walii galanii akeekkatan san dhiisanii kanaatu isaan kuffise. Darginis kanuma kufe politikaalii kufe malee waraanaa miti. Kanaaf warri ammaa kunis injifanne jechuun isaanii suni fi sirna haaraa sirna duriiti haaraa oomishanii bakka deebina jechuun
waan hojjetu miti bakka hin gahu. Sirna kufe immoo akka politikaattis waraanaanis ka kufe ammaas kufaatiin isaa naftu bakka hin gahuuf naf fakkaata. Garuu rakkoo hedduu uumuu danda'ani gatii hedduu kafalchiisuu danda'a wanni ammasitti isaan deemaniin. Tole, hedduu ulfaadha. Mee jaarma yaalee naftanyoota waliin hoo wal gahii Paaris tan jaamtirraa hoo maal nutti himta? Tan hariiroon wanni sanoo wanni deemaa jiru san mee maaltu garaagarummaan isaa? Jaarmoota warri sirna durii deebisuu barbaadu tolchan ka jaarmoota sammakoo jennaan multinational yeroo dheeraa hariiroo wajji qabna. Hariiroo wajji qabnu immoo wal tahiinsaa fi wal gargaaruu wal danda'an gara keenyaan ni barbaanna turre. Rakkoorraan qabnu yoo isaan bilisummaa sabootaa, bilisummaa uummata guutuutiif mirga dimokiraatiitiif odoo falman isaan barbaanna. Garasitti dhiibuu barbaanna. Hariiroo wajji ni qabna. Isaan garuu takka mirga uummatootaa fudhatanii hin beekan gara isaaniitiin dururraa qabe. Afaaniin akkuma TPLF kana yeroo akkas jedhan ni qaban turtuu bara 1970 fa'aa keessa warri akka EPRP. Yeroo immoo dargii falmaa turre kanattis tokko karaa politikaa karaa dippiloomaasii akka sagaleen mormitootaa gad jabaattuuf babal'attuuf dhageetti akka argamtuuf waliin hojjechuuf hedduu tattaafanne. Odoo gaafa dargiitu achi booda egaa TPLF dhuftes isaani waan bara 1991 jalqabame yeroo cehumsaa wanni hojjetame isaaniin taane uummanni garaagaraa if bulchee mootummaa waltaatti qooda fudhachuun sun isaaniif hin taane. Akkuma durii isaan aangoos qabeenyaas itti ajajuu waan barbaadaniif. Garuu rakkootu dhalate. Eega mootummaa cehumsaa keessaa baane adda bilisummaa Oromoo ololaatu itti baay'ate. Keessattuu TPLF irraa. Adda bilisummaa Oromoo lola malee karaa nagaa hojjechuun barbaadu jedhan. Isaantu aangoorra jira namni isaan dhagaa. Mootummoota gurguddaa humnoota garaagaraa ka dur nulachuu gargaaraa turanillee. Sunafnaan uummata keenya ka biyya keessaa manguddoo teenyallee kakaasutti kan. Adda bilisummaa Oromoo lola malee hin barbaadu. Karaa nagaatiin jedhanii. Dhiibanii baasan bara 1991 akka namuu beekutti namoota hoogganoota ajjeesanii kaan hidhanii maal godhanii filmaata jeeqaniiti kan addunyaa international community kan nutti garagalchansaniis akka adda bilisummaa Oromoo karaa nagaa hin didin karaa nagaa dide TPLF ta'uu kan hogguu aangoorra jiru ta'uu mul'isuu barbaanne. Jara Eritiraayaatis isaanis dhimma waan irraa qabaniif gaafas karaa keenya waan keenya oomishuu didan gara TPLF godhan isaanittis waan mul'isuu barbaanne. So qabxii kana hunda jara Eritiraayaatis akka yaada isaanii jijjiiran isin hin baasu hariiroo dur qabnu san haa hariiromsuun jechuu TPLF itti waan argattan hegeera rakkachuu dandeessani. Dhufte rakkoon sunis akka beettanitti booda waraanaan walitti seenani. Egaa uummata keenyaas akka keessattuu manguddoo TPLF akkan afanfaajjiisine hawaasa addunyaatis kana ka paaritti wal gahuu nu dandeessise jaarmoota sirna durii barbaadu sanii wajjiis. Ammoo isaan qofaa miti achitti argame. Jaarmoonni mirga saboo isaaniitiif hojjetu ka Afaar, ka Sidaamaa, ka Shaakichoo, ka warra Kibbaa adda addaa Walaayittaa fi warra Gamoo. Hundi argame. Kana hundaatu qooda fudhate nuyi ka barbaanne gaafas akkaan jee kana hawaasa addunyaatti haasa'u uummata keenya ka biyya keessaatis TPLF akka if bartu laala. Humna guddoo sochoosuu dandeenya itti mul'isu. Jara Eritiraayaatiinis akka qabsoo Oromoo hin laganne akka hariiroo isaanii haala'umsan taasisu kana hunda ka barbaachise.
sababa sadiin taate walgeettiin Paaris hangam takka bu'aa argamsiifte jechuu dandeenya. Bu'aa argamsiiftes qabdi, kisaaraa fiddes qabdi. Bu'aan isaa karaa dipiloomaasii Adda Bilisummaa Oromoo akka humna hedduu wajjin hojjechuu danda'u agarsiifta. Ammoo warri humni guddaan mootummaan aangawaan Ameerikaanii akka gaariitti waliin hojjechaa ture, gabaasa nu gargaaraa ture. TPLF mataan isii akka qooda fudhattu marii san keessatti. Paarisii jalqabamte malee shaggariitti kan wal gahiin taate booda. TPLF akka qooda fudhattu dhiibbaa godhaa turan amma danda'an jalirraan fudhatte malee. Kanaaf walgeettiin sun bu'aa guddoo argamsiifte jechuufi karaa dipiloomaasii. Warri garuu leellistoonni sirna durii sun waan dhufaniif ni beekna. Nuti waan dhaheef akka amma hime kana. Biyya takka isaan hojii qabnu odoo isaanis qajeelanii nu wajjin hojjetanii inuma barbaanna, amansiisuu barbaanna. Isaan kan dhufaniif garuu sirna bara 1991 jalqabe sana. Mirgi hiree murannaa uummattoota argamuu sirni dimokiraasii gad dhaabbachuu qixxummatti namuu mootummaa walii wajjittis qooda fudhachuu san kan hambisuu fi sirna dur deebisuu fi kanaatu wajjin deemaa ture. Beekaa hubaa wajji tajaajilan sana nuyi karaa dipiloomaasii bu'aa qaba jenneeti. Isaan ni dabsannaa waan jalqabame san. Karaa irraa mayisuu ja'aniiti. Akka jedhanii gaafa Diseembar bara 1993 walgeettiin kan Paaris jalqabame suni biyyatti shaggariitti akka walgeettiin taatu TPLF seenuu didi. Jariin Afxanyaa hangi tokko dhaqeeti akkuma yaadanitti waan kana dabsuuf carraaqanii TPLF ka goote garuu ta duraati nama keenya bakka bu'aa Adda Bilisummaa Oromoo ka dura achi ga'ee fi ka Mayison gruuppii Mayison qabanii hidhanii warra EPRP faa karaarraa akka dhaga'an goonee sababa keenyaan namoonni gadi kasaanii hidhaarraa hafan ka dura dhaqe kasaaniitis qabame. So karaa hedduun TPLF mootummaa TPLF taqabase saaxilte wanni Paarsiin ta'e sun. Uummata keenyattis kan TPLF afaffaajjessuu kaate san akka Adda Bilisummaa Oromoo humna biraatii hojjetu hojjechuu danda'u. Itti mul'ifte hawaasa addunyaatis waa hedduu barsiifte. Karaa warri sunis taanaan akka duubatti deebisuu hin dandeenye yeroodhaaf baalli haasuqqatan malee maaliif miidiyaa fi kana isaantu harkaa qaba. Wal jaaranii naannoo shaggar kanatti sagalee hedduu dhageessisuudhaan xiqqoo nama afaan faajjessuu yaalii godhanii garuu if duubatti deebisuu hin dandeenye sagantaan sun itti fufee TPLF illee fudhattuuf egaa sirna jalqabame isaan ofiitti abbaa ta'uu barbaadde malee isaan dabarsuu waan hin barbaadneef bu'aas kisaaraas qaba ture wanni Paarisii jalqabame sun jechuudha. Kaa'ee, Jimmarraa kaa'ee,
Ilorra kai Ifalmana Boranne kai Ifalmana Ujira kai Ifalmana Wallorra kai Ifalmana Rayarra kai Ifalmana